بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hordoftoota peejii Ustaaz Asheekh Alhaaji Abdoosh, Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu isiniin jenna. Baga nagaan jiraattan. Jiruu nagayaa, jiruu iimaanaa, jiruu khayrii bakka jirtan hundatti Rabbi isin haa jiraachisu. Tawfiiqaa jiruu fi jireenya diinii fi diinagdee Rabbi isin haa kennu jenna. Bakka jirutti namni hundi dhaamsi namni walii dhaamu dhaamsa Rabbi sodaati, ka diin jabeeffatuuti. Astawdicuka Allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatima acmaalik. Dhaamsa Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabota isaatiif dhaamu, diiniin sii dhaama, amaanaa akka jabeessituun sii dhaama, hujii tantee booddee siidhaa akka bareechitu, khaatimaa hujii teetii akka tolchitu sanin sii dhaamaa jedha. Dhaamsi Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabota isaatiif dhaamu dhaamsa akkanaati. Wayita namtichi musaafiraa imaluu ka'e Nabi bira dhufee sinqii gaafate galaa. Yaa ergamaa Rabbii, imaluuf hin deemaa, waa naa sinqeessi. Zawwidni yaa Rasuulallah, naa sinqii naa godhi yaa ergamaa Rabbii. Sinqii noolii waa'u tiraanspoortii fi kana osoo hin ta'in, sinqii imaanaa, waan hanga gartee safara jiru kana sinqii godhatu Nabi gaafate sallallahu alaihi wasallam, waan imaana wajji wal qabatu. Wayita kana Nabi sallallahu alaihi wasallam namticha kanaaf dhaamsa godhee, Nabiin sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaa haythumaa kunta, bakka deemtu hundatti Rabbii kan kee sodaadhu. Namtichi kun zawwadaka Allahu taqwaa waan jiru, Nabi sallallahu alaihi wasallam sodaa isaa Rabbi sinqii si haa godhu, sodaan Rabbii sinqii ta'e haa taatu je'e. Egaa ra'su kulli shay'in, ra'su kulli amrin sodaa Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Fiinxeen waa hundaa, fiinxeen diin, fiinxeen ibaadaadha Rabbi sodaatuudha, waan inni nama dhoorke irraa dhoorkamanii waan itti nama ajaje dalaguudha. Qaala zidnii jedhe namtichi. Waghafara laka dhanbaka jeeni, dilii tee Rabbi si araaramu jeen. Nabiin sallallahu alaihi wasallam irra guddaan wanni nama mu'minaa yaachisu dilii isaati, galmeen isaa qulqullii ta'uudha, galmee yakkarraa qulqullii ta'uudha, galmeen isaa yakkarraa qulqullii ta'uudha wanni mu'mina yaachisu. Akkuma namni duniyaa tana irratti yakkarraa qulqullii ta'uu fedhu, namni yakkarraa qulqullii ta'e nagayaan biyya takka keessa mataa isaa ol qabatee akka deemu, namni galmeen isaa qulqullii taate Rabbi biratti mataa isaa ol qabatee deema waan ta'eef, Nabi sallallahu alaihi wasallam dilii tee isaa aramu jeeni. Ammallee zidni yaa Rasuulallah, naa dabali yaa ergamaa Rabbi ammallee jee. Jechi Nabi ni mi'aawaa. Wayassara laka alkhayra haythumaa kunta, bakka jirtu hundatti Rabbi khayrii si haa laaffisu jedha. Nama hunda bakka inni jirutti Rabbi khayrii haa laaffisu jechuun dhaamsa jabaadha. Wanni akka khayrii namaa laaffisuudha gaariidhaan jirtu. Wanni akka khayrii namatti ulfaatutti hamtuudhaan jirtu. Dhaamsa kana Nabiin sahaabota isaatiif dhaama. Isin hundi bakka jirtanii dhaamsi kun dhaamsa keessan haa ta'uu jenna. Har'a gaa jilli da'waa fi iyyaafannoodha. Adaamatti wal arganii gaa boru ganama yoo Rabbi fedhe asirraa gara Jimmaa imaluudhaaf, konferensii Jimma jirtu sanirraa qooda fudhachuudhaaf boru ganamaan asirraa imaluudhaaf jilli da'waa fi iyyaafannoo warraa ba'anii har'a Adaamaa jiranii akkasiin gaa caayaa tokko jala walitti dhufnee, Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu jenna. Maayikiin gara saahibban kiyyaa dabra. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jilli da'waa fi iyyaafannoo arra sheekha keenya bira jira. Akka ja'an mukni bakkumarraa mayretti jigaa ja'an, firri gara firaa jennaan mooyyiin kara gaaraa ceetee jedhan. Sheekaa walit deebine, sheeka jalaa nafnu jennee dhufne. Adaamaa wanni feetee taates sheeka jalaa nafnu jennee kunoo amma sheeka biraa argamnaa. Abbaan ilmaan isaa bakkatti dhiisuu hin qabu, muka horuus wajji horaa, laga bu'u wajji bu'aa. Du'u wajji du'aa, jiraatu wajji jiraata waan ta'eef jecha tanaan mirkaneessa as jiraachuu keenya. Kunoo sheeka bira jirra. Akka jiila da'awaa fi iyyaafannottis kunoo har'a Adaamaa jirra sheeka bira. Imalli egaa itti fufaa insha Allah. Imala Rabbiin nurraa hiike fakkaataa Rabbi nurraa hiikuu ni deemna. Oromiyaa sana keessa bakka dhayin hin qabnu, waan Rabbi nu laaffis ni goona. Xiqqoo garuu Dirree Dhawaatitti sheeynee xiqqoo nu biraa deemuun qalbii nu cabsee asittis jalaan hafnu jennee dhufne. Dirree Dhawaa, Dirree Dhawaa, Dirree Dhawaa, niin faarsan arrabsu, ammoo xiqqoo wanni qalbii nama cabsu, sheekamiin dhabde waa nama rifachiisu. Dirree sheeka dhabde siyaasa barsiisu. Dirree sheeka dhabde wahii siyaasa barsiisu, siyaasa barsiisu. Dirree Dhawaa, Dirree Dhawaa, dirree dhagayii wahiin himuu dhufee, tana quban qabu namurrumaa rafee, arkuufte isa hulee sheeyni sirraa cufee, sheeyni dirree deemuun garii cabse lafee, garii cabse lafee, wahii anaas cabse lafee, isaas cabse lafee. Dirree Dhawaa, Dirree Dhawaa, Dirree Dhawaa, niin faarsan arrabsu, ammoo xiqqoo wanni qalbii nama cabsu, sheekamiin dhabde waa nama rifachiisu. Dirree sheeka dhabde siyaasa barsiisu. Dirreen sheeka dhabde siyaasa barsiisu, siyaasa barsiisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gara sheeka keenyaatti isin dabarsaa. Ajaa'iba! Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Maal jette Oromoon hoggaa mammaayitu? Harmallaa du'an geessanii ta'ifii keessa boochii jedhan. Sheeyni nuhii duraanuu garaan akkuma jiru warra Dirree Dhawaadhaa nama hedduutu dhokatee boo'aa jira. Dubbii sheekaa tana nutti kakaase. Tanaaf gaa wallaahi dubbiin haqiiqatan yoo laalle akkuma inni jiru kana beekaatuma gubbaa cuccufne maleedha, waa nutti hin hafne. Namni caalima guddaa, daacii guddaa biyyi hundi itti haajamtu kana dhabe, akka waan namni tokko biraan deeminitti akkasitti cal je'ee hafe, homaa waa nutti hin hafne. Garuu gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan takka takka gartee kheyriif dalagaa, kheyrii Rabbi nu haa godhu jenna. Kheyrii Rabbi nu haa dhageessisu. Sheekha keenyallee Rabbi umrii nu haa dheereysu. Akkuma jenne gaa sheeyni godaanti, sheeyni godaane godaansa da'waati. Istaraateejii da'waa jijjiiruudhaafi ammoo akkana haa jennu malee namuma sheeka qabutu biyya sanii dhabame. Laalee karaa hundaan qullaa ta'uu garraan ifirraa gaa da'waan kunis yoo gartee namni nama quba qabaatee fi namaa wajji deeman deeman je'ee deeme. Tana gaa amma durallee dubbanne, tanuma gaa amma dubbiin tama sheeyni je'e tana, namni Sheekh Amiin kana dhabe homaa itti hin hafne, haqiiqatan. Homaa nutti hin hafne jechuudha. Sheekha ammoo alhamdulillah ni gammanna, sheeyni keenya miila dheerata. Duraanuu Dirri Dhawaa numa jira malee bakkiti hundi ganda isaati. Tana gaa asumaan amaanaa sheeka bira kaayanna. Shee Abdoosh biyya boochise, atilleen Shee Abdoosh wajjin akka nun boochifne, sheekha. Yeroo hunda Dirri Dhawatti akka argamtu tanuma dabarfanna insha Allah. Dhaamsa gartee gaggaarii sheeyni keenya nu dhaame warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Irra caalaan gartee waan duniyaa tana gubbaa jiraannuu fi sodaa Rabbiiti. Warra Rabbi sodaatu, ka Rabbii isaanii qaanfatu, ka Rabbiilleen gartee isaan kabaju, gartee guyyaa qiyaamaallee kabajaman Rabbi nu haa godhu. Sheeka keenya umrii Rabbi nu haa dheeressu. Umrii sheeka keenyaa kana dardaratti Rabbi nu haa deebisu. Waan sheekarraa duraan umrii ta'ee hir'ate gaa ani wallaahi yoo dhugaa ka dubbadhu taate yoon haasa'e amma osoo heddullee miti, hedduu akka Daawud Aadam Daawudii kennee sanii miti. Ati silaa haga baatii fi du'a tanallee hisaaba malee sodaadha, silaanin ida'aa fi garuu ani ida'uu hin danda'u. Rabbi sheeka keenya umrii Rabbi nu haa ida'uuf. Yaa Rabbi, shee Amiin umrii isaa yaa Rabbi nu ida'i. Umrii isaa guutuu ijoollummaa isaarraa, dardarummaa isaarraa wallaahi sheeyni da'wa irratti fixe. Sheeka keenya Rabbiin warra darajaa isaanii ol fuudhe wajjin Rabbi darajaa isaanii ol haa fuudhu. Eega ol fuudhe Rabbi gadi hin deebisin. Akkanumatti gartee warra toltuu gartee toltuun xumuru Rabbi isa haa taasisu. Karaa ilmaan isarraa bahu. Rabbi ilmaan isaa ka isa caalan Rabbi nu haa godhu. Ilmaan isaa ka isa caalan ammallee gaa jalqabanii jiranii ijoolleen sheekaa, alhamdulillah. Hedduu namni gizee haasa'u, ijoolleen sheekaa akkanuma akka jedhan sani, ijoolleema sheekaatiin rakkanne, sheeyxaanni abbaa dadhabeeti ijoolleetti dabre ka jedhan san. Ijoollee sheeka keenyaa Rabbiin keenya akkas hin goone, alhamdulillah, karaa gaariirra kaa'e, isheen illeen karaa gaariirratti guddise. Rabbiin du'aa'ii sheekaatis ni qeebale. Ammallee gartee warra boodatti hafellee ka jara kanarra caalu Rabbi nu haa taasisu. Sheeka, Rabbi ilmaan keetiin Rabbi si haa gammachiisu. Laffaatii ati ilmaan islaamatti laffa'aa tulte tana Rabbi, wallahi, Rabbi si haa baasu, Rabbi si haa baasu. Sheeni keenya anaa fi ijoollee isaatis ija takkaan laala. Wallahi, nama gartee da'waa kana keessatti bakka biraarraa dhufee isaan walitti makameef, ijoollee islaamaa ta biyya islaamaa jirtu tanaaf, ijoollee isaa Ammaarii fi Munzirii fi Suheebi, sheeni wallahi haga nu laalle kanatti sheeni ija takkaan laala. Amala inni qabu kana maatii isaa Rabbi haa dhaalchisu, Rabbi haa dhaalchisu, insha Allah. Ugaa ani yaada kiyya kanumaan hin gabaabsa.